Hijaabni kee bareedina keetii bareedina keetii kabajaaf ulfinaa dura islaamaati dubartii islaamaati. Hijaabni koo bareedina keetii bareedina keetii kabajaaf ulfinaa dura islaamaati dubartii islaamaati. Bareedinni hijaaba maletti fokkina sun fena shayxaanaati. Rabbi aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Rabbi aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Intala too bareedinni keetii bareedinni keetii sattare qaama kee akka islaamaatti akka islaamaatti. Nurri islaamaa wanni beekamnuuni akka rabbiin fedhu hojjennaani maaltu hafee kan bareedinni rabbiin nuuf fidani maaltu hafee kan bareedinni nabiin nuun dhaamini. Hijaabni koo bareedina keetii bareedina keetii kabajaaf ulfinaa dubra islaamaati dubartii islaamaati. Gariin namaa kanaadha abbaadha ijoollee ja'ee satirii irraa fuudha dubra keessan guddisaa tolfadha ullaa nabii ilmaaniin bitadha dubra keessan guddisaa tolfadha ullaa nabii ilmaaniin bitadha. Hijaabni kee bareedina keetii bareedina keetii kabajaaf ulfinaa dura islaamaati dubartii islaamaati. Hijaabni koo bareedina keetii bareedina keetii kabajaaf ulfinaa dura islaamaati dubartii islaamaati. Hoggaan deemuu karaa barumsaati ergaa deemuu karaa dukkanaati owwaa ta'uus yeroo qabbanaati firraan baasuu ani hijaaba kooti. Hijaabni koo bareedina keetii bareedina keetii kabajaaf ulfinaa dura islaamaati dubartii islaamaati. Ijoollummaadhaan arra qaabannaani irra du'an irra guddannaani tana dinnaan bornaan hin boo'ini maqaa hamaa mana siin galini. Tana dinnaan bornaan hin boo'ini maqaa hamaa mana siin galini. Hijaabni kee bareedina keetii bareedina keetii kabajaaf ulfinaa dura islaamaati dubartii islaamaati. Kabajaaf ulfinaa dura islaamaati dubartii islaamaati. Babaaf mamaan galmayaa hijaabni waliif kannaa dhalootaan dhaloonni sattaarachuun dirqama baddiini dirqama diin kan himee quraanni. Hijaabni koo bareedina keetii bareedina keetii kabajaaf ulfinaa dura islaamaati dubartii islaamaati. Bareedinni hijaaba maletti fokkina sun fena shayxaanaati. Rabbi aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Rabbi aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Intala too bareedinni keetii bareedinni keetii sattare qaama kee akka islaamaatti akka islaamaatti. Gadii maatii rakkumaa sodaadha ijoollummaarraan guddisaa nu miidha waan nuun kanneen gaafachuu dhiisaadha nu gaafachuuf dura nuun qonnadha. Hijaabni koo